Ragaa baasi. Ni ni. Ragaa sanas baasi. Ah ni. Ragaa ni qabatti sanas baasi. Viidiyoo wayii hojii hojjaa Baasi waraabde. ragaa. Ragaatu baasi si. Bilbila kana waraabde. Bilbila yaani. Keetii waraabde. Yaani waraabde. Haa fidaa. Fidi jira. Dubbii gartee dubbii jiru Nama nama duraan jaalattuun gartee mi'aarra walitti aarteeti aara saniin gidaara dhoottee dhootti nola bakka. Tilifon amma silfoon kiyya kana bira jijjite. La jaarti dubbii akkana. Maal nama Har'a icciitii kan ta'e guutuu takka takkatti si. Sakkatti moo naaf sa'aat akka feetettu gida galchite akka fijite waan biraatu tite. Itti ta'e himi waan biraatu tite. Yoo barbaachiste barbaachisaa ta'e waan biraatu tite. Sa'aat kenne nyaate akkana jettee sa'aat ni jaalata jaattee dhabde jaarsi hin jaalatu. Tilifoona kiyya kan isin awwaaltee lafa darbitee sa'a cabsite. Takkaattii cabsitee tilifoona isii kana fuudhii cabsitee deemte. Tilifoona isii fuudhii cabsitee moo tilifoona kiyya maal itti sababa maal dhaabbata tilifoona kiyya cabsan jechuudha. Maal dhaabbata cabsan jechuudha tilifoona kiyya. Kalas kana fuudhee na kabajisi. Na kabajisi. Wanti mucoo si manaa keessa wal dalagee. Hanga isheen dhuftee as keessa as. Intal tilifoona kiyya kabajaadhaan naa kabali. Telefoona kan ta'e akka itti wal gaafannu akkuma arra walii galletti gisee inni dalagaa deeme boru wal gaafannu naaf hojii dhalaadha. Walii galtee qabu. Boru wal Waan walii galee. gaafannu. Maal akkanii walii galtan? Akka itti walii galle ishiinuu ni beekti. Maal jennee walii Akkasuma wal gaafannu. Maal jennee walii galle? Isan na'u. Maal jennee walii galle? Maal jennee? Akkuma itti walii galle. La, atis intal kana walii galte qabdan isla jiru. Walii galte qabdan. Isin lamaan walii galte qaban. Naaf walii galte hin qabnu wal dhabaa waliin jira. Yoo walii galuu baate sa'aatiin mana kan keessee jiru. Ati sa'aati seente si beekan tan sa'aati seente si beekan maali mana akkuma seentee kasaara goote sun irraa sa'aati. Sa'aati kam seentee isin kun telefoona keessaa akka fuute. Naannoo diiwaan wal mareetaa wallee guyyaa walii gallee barte. Anaa fiti moo. Sa'aati anaa fi ati waraqaa nu haaf hin tattu. Kabajaa fi waan akka jenni telefoona himaa jirtu. Sababa tokko irratti waan akka walii galte waan jiru sababni itti qabu maali? Anaa misi nama hin gaafatu telefoona Dantaa gadi dadhabdee nan galchu. Dadhabdee deemi. Kalaas maal jirti telefoona kiyya? Telefoona kiyya gartee Cabsee bara. Cabsee ni qabata bara. Amma ni qabata bara dadhabdee baati. Ni qabattee telefoona jaartee qabatu telefoona Jaartee qabatu. Eeba telefoonii cabsee bara. Ni kafala. Maal jirti? Boru na gaafatta ammas. Maal gorsi gaafa? Boru sa'a walii galee wal gaafatan dandeessu. Telefoona moo? Si gartee ati bakka dalagaa jirtu obboleessa kee siif hima jibbitu jaalachuuf garteemi naaf ati ammas wanni takka wanni nu jiddu jirtu hin jirtu wanni nu jiddu jirtus arraan tana daddaan fixanne. Saniifittu arraan tana naaf ishii wajjin haasofne naaf ishii malee namni takka mana kana haasofne. Maal hojii haasofne? Mee maal hojii haasofne? Maal wajjin haasofne gartee osoo haadha tokko wanni ishiin hojjisne. Bara amma adummaan nu banna shakkisiiste gartee yaadni waan isa naan galleeni. Yaada kiyya addini biyya hojii. Narraa sa'aati si na gusu jiru intal jaala. Intal jaala si na gusu jiru. Usiin jee. Wanni shakkisiisu jiru akkamitti as dhuftee idilee keessa taa'u jirtu kana quban qabu. Hin garreen gurguraatu mana jirti. Sa'a kana seentee mana kana hin garreen. Isii kalas telefoona kiyya barbaadu jira. Telefoona sun dawwal jee maaltu maal ta'e irraa sana Jaalatti duraanuu sin jaaladheettee takkaa isaa gajjettee hin beektu. Ammoo ni jaalisa sana sana ni jaalisa maal kiyya kalas sa'a jaarsa kiyya maal rafeeta sarra. Maal rafeeta. Telefoona sa'a fedhu maal hin qabdee akka ta'u fiidati. Murtiin moo maal taate? Naa dubbatu jiraami naa ishii gaafatu jiraami. Gaafa dhaggaa gaafa dhaa waan mana kan si dhaqafi telefoona kiyya sababa kana fuutee na ilaa waate telefoona kiyya darbitee cabsite naa gaafa du'e naa gaafa du'e laa naa gaafa naa gaafa du'e deemu deemu mucoosa naa miti mucooni deemu Hojii sun dursu kan hojii haasuu jimaa taate. dantaa kan sukkar si keessa ogiddaa sogiddaa si qabu Dara si manna isaanii. Keessuma isaa gartee akkana godhatti micoon. Dara faafaa wajjin kan danda'u dhaggeeffadhu. Ishiin daraami si malee uumama takka waan adda si ilaala. Uumama ati gartee mi asii dareetuu fi sababni waan itti bakka dhufte Ati maali yaani ilma namaa waan taateef bal'isee waan yaadduuf namni tokko akka obboleessaatu akkamitti dhaabbatee namni tokko maa yeroo as keessa jira dhaabbatee sa'aa dila sana nu dhaggeeffatee ishii yaani jaalala duraan qabdurraa jaalala akka mara naa kan keessatti hin dhaga'amu xiqqishollee ati maraatu waan fayyaadu. Maal jechuu kana jechuun. Akkana jechuun maal jechuudha? Ishee Naaf sa'aat afaan kaa'uu hin dandeessu. Dara wanaa walii Naaf sa'aat wal lolchisu akkatti gattee akkatti akkana godhu. Inni naaf sa'aan jedhu sendaa kalota bilbila ishiidha. Sabaanatti fiidati. Maal ta'u? Isheen haasoo jirtiimi. Isheen haasoftu dhiisiif eddaasuma kanaa. Haasoo dhiisii obsee. Laa isheen haasoftu dhiisiif. Ati ayyee maal sana maal dhufte seenes? Sana maal dhufte? Sababa jedhamu. Eewa. Naaf ishee walii galleetti guyyaa kana guutuu wajjin haasaa ollee garteen akka isin irratti wal jaalatu eegaltan irraa duraan irraa. Hojii haasaa olle akkaan itti mana kana dhufne hunda walii himne. Isaan irratti mucaan kun gartee mi tabiraatti isa kanuma godha naaf eeti dhalaadhaa obboleeyyan waliin dhabnu akkanaaf akkana ammoo jaalala isaatiif hin dhufne isaa jaalala naa qabaadha. Ayyee akkanaaf akkana goona inni seenne. Akka inni jaalatu akka inni jaalatu ati bari. Intala musliimaa quraanii qabatta? La saat intala musliimaa intala jeeni si wal mari'achuu quraanii qabatti? Quraanii ni qabatti? Tilfoona kiyya barbaaddi. Tilfoona kanaa fuutee yeroo isii mana kana seente jaata dura seente. Telefoona kan sin dabalu dhaabbadhu sin jee dura gartee. Maali laa hin fudhatamu kun. Ah, sin Akkamiin hin dabalu telefoona? Telefoona akka ati boru dalagaa deemtaan akkuma Sababni tilfoona yoo walii galee jaarsi ture si tura dura seente ani cita kanarra si baasisa kan goote. Jaarsa asnarraa baasa anis. Maal adda ogutan? Sin dhagaa bara. Telefoona sabaa akkas jira cabuun telefoona gartee misii furmaata si sattare. Maaltu as seera? Si sattare telefoona gartee. Walii galtanii fi bilbila isii immoo ati cabsuuf maal cabsitee jiru bilbila? Ishee cabsinaan jee telefoonuma sanuu gartee. Tilfoona fi sababni ilmoo kiyya sa'aa dubbii sitti qabdi. Dubbiin tu si birti. Akka feetu tolu laal. Yaa Feetu beekaa Rabbi. cabsitee feetu walii galtanii cabsitee Ati nan bilbila dhageeffatu bilbila amman si ati nan gaafatu. Amman si bichisa sa'aatii ammaa kana si bichisa. Amma na bachisiinnaanis toltee jirti gartee miti akka itti hojii haasaa godhinaaf isheen gartee mi fiidiyoo feenaanis ragaan hin si as baase. Viidiyoos baas. Ragaa sangaa. La amma ragaa qabdaami. Ragaa baas. La ragaa qabdaami. Ragaa siyaasa baastu. Baasi sayyee. Ragaa baasan san haa baastu. Ragaa san baasnaan anaaf si hojjaase. Ragaa san as baase. Ragaa mee. Baas as baase. Ragaa as baase. As baasu qabda ragaa. Naaf isheen walumaa gallaa. La ragaa baase. Ragaa san as baase. Ragaan hin qaban san as baase. Viidiyoo wayii hojii hojjaa Baasi ragaa. Ragaa san baasisi. Bilbila kan waraabde. Bilbila yaanii. Keetii waraabde. Yaanii waraabde. Haa fida. Fidi jira. Dubbii gartee dubbii jiru tula normaal haa bareeda anama ni fudhadhaa bannee kalas. Yoo ni viidiyoo san as baaste anis akka wajjin jee. Yaahin ati waan. Kanaas haasaa yaamna. Haasaan waan kana goones nin beeka si gartee mi. Yaahin gartee mi suma suma Kabajaa sa'aatii callisuu kana sodaas ni fakkaata. Kanas deemti. Yoo ati akka kun gartee mi guyyuurraa akkamitti yaahin tu sin bareedaa taate ani ittiin Amma mata dureen isin dhaggeeffadhu maal mata dureen dhaggeeffadhu. Ittiin fufu. Wanti tokko ofitti nagarsiisu. Wayi zabana ammaa tana yoo ati calletti bara sodaattuun akka deetiin jirtu. Sabab laaftuun akka deetiin jirtu. Wanta hin calqisi fakkaate wanta. Wallaa akka calqi fuudhati mana kana kan si fiiga. Kabajaa isaatiin kan nuti jedhisu jira. Sa'a si'eetiin jedhisu jira. Ammoo wallaahi dhugumaan jaalatee. Taasisa dhugumaan jaalatee bara garaa subbatu jira. Akka jaalatu bara Bara uummata kana akkamitti mana kan kaalaa fi mana kana annaan seentee ulaa balaa jirtu. Seentee sumatti dhokkattee nama tilifoona kiyya haala barbaachisu jirtu. Tilifoona kiyya fuutee awwaatee na barbaachisu jirta. Telefoona araan fuudhee. Tilifoona kiyya facamee bara naaf hojjetu bara. Telefoonni kan kee gartee mi duraanuu cabeeti sababa na fuute malee. Sababa tilifoona kiyya suma kiyya duraan jala qaba. Bakka wani amma yaasaa. Yaa waan nama duraan jaalattuun gartee mi har'a walitti aarteeti aara saniin gidaara dhoottee dhootti nola bakka. Tilifoona ammoo tilifoona kiyya kana bira jijjiite. La jaarti bitte kana. Har'a icciitii kan ta'e guutuu takka takkatti si. Sakkatti moo naaf sa'aat akka feetettu hojii callisite akka fijite waan biraatu tite. Itti ta'e himi waan biraatu tite yoo barbaachiste barbaachisaa ta'e waan biraatu tite. Sa'aat nyaate akkana jettee sa'aat ni jaalata jaattee dhabdee jaarsi si jaalata. Of si jaalata si jaalata gabbee mana kana si jaalata akkaatee si jibbu jira. Akkaatee si jibbu jira gabbee mana kana. Gabbaas mana kana intala kana. Akkaatee si jibbu jira. Yaa kun silaa naaf ishee walitti dhiiftee gartee mi nurraa gabbaate. Natu tahaa si sodaadha. Natu tahaa. Anatu tahaa. Sodaatee bara kana callisu jira. Wayii keessa. Kumaa irra dhaabbatee mana namaatu seenuu danda'e gartee kun naaf ishee walii galleeti. Walii galtanii deesii gurgin ragaa qabatti ragaa kana baasu. Sayyooti sira kun qabu. Yoo wal malee sira kun qabu. Anaan si saata naaf si wal malee ta'e siifisii turu wal malee qabdanii siifisii walii galtee qabdanii uummata harka ol keessa kaatanii natti jirtamii isinii kun isii hojii jirtamii illee isii hojii jirtamii tilmoota keenya hacaan kusitti mul'atu intalli as duuba seentee jechuudha dhoosutti hannaan seentee mana kan duuba sitaara kan duuba seentee Bara dhaabbatu hangee siibisii wajjii oole moo anaatu siifisii hojii oole intaltu maa mana keessaa gooti maal manni si kana Wajjumaan oole. Ulfaa kana. Wajjumaan oole. Sa'a isii dhufte nagar telefoona kiyya barbaadu jira looksa maana dhiisi. Sirti da wal jedhu telefoona kiyya kana. Fiilma sirra fiilma baattee jawwaala barbaadu jirti gartee. Ammoo jawwaal kamitti yaa sa'a waa hedduu na dhibu jiru intaltun takka bara kana barbaadu telefoona kiyya naa qaban. Nagaan barbaadu. Waa hedduu na dhibu jiru intaltun sirraa dhibu jiru sabana maal kana saba barbaada. Lala mucoo waan dhiisne yaa urjii. Urjii mi'a. Sa'a kabajaa miti intaltun irra deemsisu. Bilbilaami. Bara bilbilaa jedhanii. Bilbila cabee bilbila cabee diran kana as jiru intaltu sa'a tam seentee mana kana jechuun maaltu isii dhaqee. Banni gaafatan isin jedhu. Aga Gaafataami. aga inni godhu yoo isin gaddame an kana booda badinaa kabajaa kan qabu. Bilbila kan kee caalaa gartee mi ilmoo namaa tahaatii ilmoodhaaf eeggattu gartee mi naaf feete akkatti wal duratti azabuutu nama raru jira akka magaalaatti. Jaala ati haa jaaltee gadi bar jaala isaatti bakka wartu jirnaa galaban. Si jaaltu reetu boyya kanaas jaalta. Si jaalata laafi. Ni jaalata aboo. Har'a argeetiin jira barkan si jaalatu. Na jaalata sirba na jaalata. Sirba na jaalata. Takkaa qaba qaba si jaalata beeka. Ni maal dhaabee kan abbaa kee naan jee bara. Dhageessee mi? Dhageessee mi? Akkuma obsi taraa duuba dhaabbatee kana dhaggeeffata. Dhageessee filma sannaa dhoorte. Dhageessee mi? Dhalaa jechuun bar filma hedduu Oi, filma, filma, filma. Taa'achi dhasi tura. Sa'aa an dubbii si gaafa dhageessee. Anaa kana olkaa deebi'ee. Ragaan ni jiraami viidiyoo waraabni ni jira. Jaalalli Kalaas, irra wal malee jaalalli ishii qabduutu garteemi waan ishii si godhaa asitti yaadaa ofisan si dhageemsu oolee si garteemi. Jidduu seentee ashira jidduu yaaddee naaf saafii gabaasuu dandeessu kana jettee. Kalaas. Ifin dhibin. Telefoona Isa jettee gaafa isaas jaalatu hin jiru. Boru wal gaafa telefoona. Isaas jaalatu hin jiru. Telefoona fi shacas jaalatu bitee akkana funyoo urti. Ayyee mee dhiisaa amma ayyee dhiisaa mee fakkeenyaaf. Akka mee yaadee dhaggeeffatu waan yaadee sanaaf Nama ilillee jaallatee ni qaba. Ani jaallatee ni qaba. Waan jaalallee. Akka jaalatan akka Amma Waan beektus naaf isa dabaasuu Wanta kolitti wanta kolitti jirtu ol taatee gad taatee waan takka abadan. Bijitu shiree adeemaa jirte abadan. Ammicoota nam tokko barbaadu galma gartee. Osoo isa qofa fuudhan. Nama keetii kan harkaatti fuudhu tuffadhee isa tuffadhee. Tuffadhee fingisa. Telefoona kiyya ijaarrattee naa kafaltee sitti fakkaattee. Dirqama isii kafalchiisa dirqama. Hayi. Mi'a sa'a kam seentee mana kana ajaa'iba natti hojjira bara ajaa'iba. Sa'a kam seentee sitaara kana duuba taa'aa jirti isiin. Eessaa mana seente telefoona eessaa fuute. Telefoona kana eessa akka jira barbaada akkana mana meeqa seenee goda kan meeqa seenu jira. Ajaa'ibumaan na qabate Usmeen. Waa intalti Usmeen dhiiroo jira calcal jechuun kun kabajaa sa'aatiif intalti sodaa isiitti fakkaatti. Nadhoo yoo jira caliste bara sodaatti fakkaatti. Nadhumaa oduu agarsiisudha namni. Yoo ati zimzim jette yookaan wooma sodaattee sodaa isiiti na tumtii jettee sodaa isiitti callisutti fakkaatti. Kan hundaa naaf irra baasu jira. Sa'aatu narra baasu jira na diran. Kan hundaa sodaatti fakkaatte. Sa'aatu kana hundaa na godhu jira. Maali wanni isin haasaa jirtu? Na dhau deemtaa reefu maal fiida? Daala yaannu nama sun naan galeeti. Yaa sa'a mijoota warra kan jirtu kun kana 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 sa'aatu. Mijoota warra kan jira kan hundaa soo jirti. Maatu warra kana wajjin dhaqee. Maatu warra kana wajjin dhaqee. Sa'aatu kan hundaa laala mijoota warra kan jirtu looksumaan looksumaan dubbii mijoota nan dhageenye. Sa'aatu hin dhageenye. Na jaalata. Na jaalata. Dubbisi hin dhageenye. Tilifoona kiyya kan isirratti dawwala jee jalqabsitti kutu jira sa'aatu. Barbaadee dhabe tilifoona kan Waan biyaa akka nama dabalu barbaadu. Isheen akka gootu feemti bara. Waan jibara huccuu biyaa waan. Dhugaati dubbatu jira bara. Tilifoona kiyya barbaadee dhabeetu tamam mana kaan seenee olii gad deemee ilaalu jira. Sanaaf san jidduu egaan isiin yeroo nan isii seentu garani isiin tilifoona kiyya isii awwaalee azuba teessan dhaggeeffachuu jirti. Sa'aa kana seentee ifii kun gara obboleessa kiyya. Amma sababa telefoona irraa raasii fudhate. Isiin ammoo olii galee midhaan dhogga jettu sa'aatii shakkii qabdu banni beekaa akka shakkii qabdu. Kee shakkii qaban isaa. Yaadni kasan naan Yaamee wal bira isin gaafa dhaggeeffatu ragaan qabatte bara. Maal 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 haasoftan? Yaal waan booda waan booda booda. Ammoo. Rakkoon qabu waan Amma waan asii qabadaati. Isiin gartee miti. Ammas isiin jeebar sanummaa ragaa jiraatti. Ragaa jiru sanas baastee dubbisiisu. Kalaas. Ragaan dhufnaan inumaa dubbii cimu. Normaal wallahi bareeda anillee itti ilaalu maaltu naasa. Ni gaafa walumaa. Aywa arab gabbaara gaafa.